Duubni keessi guddaadha. Garuu kan hunda isaa miti guddaa kiiloo meeqa garuu? Maal? Billee bara dhibeeti. Telecommunication Corporation. Supermarket ishiin baradhe. Baay'ee bareeda wallahi. Maqaan kiyyeen nan gessi. Sila mucaan sun dhugumaan si jaalata kaamilaa ta'e. Har'a bara nama obboleettii ta'e yoo barachuu barachuu fedha obboleettii ta'e wal nama si jee dhufu deemaa bara. As mana kana moo? Si barachuu fedha guyyaa kamis mana gaafata. Si asii itti mul'isee telefoona biyyatti suuraa kee. Wal barsiistuun malee naan jee gisee hundaa uummata dubbata. Mucaan hedduu miskiina agarte. Nama nagaa ati obboleettii namni obboleettii namaa nama jaalatu. Nama kaayyoo qaba. Nama kaayyoo qabu. Nama hedduu kaayyoo qabu. Maashaallah namni akkana fakkeenyaaf warra ofii warra jechuun barbaade. Anam dhiirri takka takka obboleettiin barbaadu maaliif yeroo waan nama hajamaniif kanaaf malee inni nama gaariidha. Obboleeyyan wal baratuun fedhan inni immoo guyyaa tokkotti gara suuraa ta'e itti agarsiisan obboleettii ta'e wal barachuu qaban an jira bakka homaa rakkina hin qabu dhaan duraas gaafadhaa jedhee bakka haa dhufu homaa rakkina hin qabu. Akka maasaa dhufu homaa rakkoo hin qabu. Waan tokko isin Shaayii irra ta'uu jedhee shaayii irra kaayuu hin qabu. Maayyoo anatti nyaata illee hunda qopheessa. Homaa rakkina hin qabu takkitu wal baradhee daqiiqaa 5 daqiiqaa 5 daqiiqaa lama Haadha dhufa moo qabdu? Daqiiqaa meeshaa bakka xiqqoo waluma baradhee ni qofa deemaa waan takka hin taa'u jarjara qaba waan majjaa malee silaa waa hedduu qopheessinaa homaa rakkina hin qabu. Aguma sun yoo sitti qo'a duraan. Nama akkasitti miti inni abbaa waan fedhe illee kennuufi baachisuma nama akkasitti waa dubbatu miti nama galee. Salaamu alaikum. Khalaas umrii isaa dheeraa hamataa karaa jira. Taa'e. Taa taa. Taa'e. Nagaya. Fayyaa. Isiin obboleettii ta'e? Maashaallah. Isiin obboleettii ta'e? Maashaallah. Isiidha? Bareeda. Isiidha? Maashaallah baay'ee bareeddi. Isin illee bara wal barsiisee ta'e. Baay'ee barnoota gaarii na ta'u. Anis maqaan kiyya Jambaruu jedhama. Jambaruu maqaa bareedaa. Maarree maa? Siin taphadha si maqaa kiyyaa miti. Maqaan kee eenyu jedhama dura? Sa'iid jedhama. Ayyee wal barnoota gaarii. Ayyee kan kee hoo waan naan jette? Anis Roozaa jedhama wal barnoota gaarii. Roozaa maashaallah. Maqaan keessaatillee baay'ee bareedda. Dhugama garaa takka isin? Hin fakkaattan garuu. Garaa takka hin fakkaannu? Lama fakkaattan. Laa garuma takka. Isiin ni diimattee ni bareeddee as xiqqoo Ana akkam ta'e? asii ni magaalatte. Obboleettii tiyya irra bareeddaa. Zero bareedde. Laa haadhuma takka irraa malee jechuun. Garaa haadhaan Boqoon isii burtukaana fakkaata. Akkamiin nutti Ayyee. Wanni fakkaata. Dhiisin jedha maarraa dhakka'ee maarraa sii baasa. Ka'iitiin shaayii fi uumaan nama adda addaa kun qopheessi ka ka'i kafeessuma mana dhuftee akkamitti callisan ayya. Ka'iitiin waan tokko qopheessi si qarqaraa waan ta'a. Taphaddaa ka. Hin taphatu jira. Nan agartu hin tapha ajaa'iba asirra jira. Akkam irra jiraate? Nagaa alhamdulillah. Fayyaan? Fayyaallee alhamdulillah bareedu. Wanti hunduu dalagaan? Bareeda hundinuu. Barumsi? Bareeda isin bira maa? Maaya maatiin? Maatiin illee bareeda. Hunduu nagaa? Ni bareedan? Bareeda jechuun bareeduma fuulaa osoo hin ta'in wanni hundinuu gaariidha jechuudha. Ati maa akka rabbi bareechee si uume garuu? Isaan bareeda. Maasha Allah. Baay'ee bareeda. Maqaan kiyyeen nan jessi? Maqaan kiyya Roozaa. Roozaa. Maasha Allah. Maqaan kee xiqqaa xiqqaa bareeda miti. Lakkoofsa bilbilaa kee meeqa nan jessi? Lakkoofsa bilbilaa kee yoomii si kenna? Aha natti kenneedha. Baru an dura naa kennitu se'ee. Maasha Allah. Baay'ee bareeda immoo rabbi bareechee si uume. Atillee akkasuma baay'ee bareedda. Galatoon galata guddaa qabda. Ani immoo isaa dhufee aga kan kee bareedetti. Maa kana caala maal goota? Obboleettii tiyya jabeessi hedduu hedduu si jaalladha. Amaana sitti haa Siiti atillee amaana irratti taate maal kun qabu. Eegaa obboleettiidhaatillee bakka nu jajjabeessitaa malee. Barnoota eessa fitte? Barnoota ganduma keenya sanitti fixe. Ajaa'iba dargittaa jirtu. Atis kama ajaa'iba hedduu nama bohaarsitaa hedduu taphataa. Maal baatee badhe. Akka biraa naguma. Nagaa. Fayyaanoo. Fayyaanis nagaa. Homaa si dhukkubume? Xiqqoo na dhukkubee galee immoo. Akkam si guggoodha? Duraan haga har'aa fayyaa qabaadha si argee an dhukkubee galee. Si arginaani Ee. Wallaahi Rabbi dhugamaan bareechee si uume. Ijoollee maatiidhaa si tana fa'a. Akkuma tan ta'e babbareedduu taate. Siinti maashaallah abbo. Haadha tan ta'e abbaa kee tokko bareedu. Wanni ati bareedu. Lafaan jechuun maal bareedaa miti. Obboleettiin ta'e garuu bareedu isaan. Obboleettiin ta'e garuu hin bareedu. Maaliif gara gara godhee si uume? Isin na caalaa bareedaa. Boonti dhufte. Hai. Boo Naa dhuftee? maal ta'a si maal ta'a calli sirreeffatti achi waan akkana ciisu. Ittiin esi sirraa isa ta'e iddoo itti jala qabadhe kottaa. Shaayii dhugaa. Shaayii dhugaa. Dhugi dhugi. Shaayii dhugi. Dhugi dhugi sittu keessummaadha. Dhugi achi. Saayinni kan kee goddinya kee hedduu nama bohaarsa. Nama nagaa ati. Nama nagaa. Shaayiin si maa waan biraallee fidinii fee? Inni fidaa fi khaas ta'e. Waan biraallee osoo homaa hin jirani? Baa wajjin haasa'e kana nama haasofsiise nama haasofsiise. Dhugi kaa dhugi. Suuta dhugi maal ta'eeti? Shaayii danfituu maa fiddati? Jechuun kiyya qabanooftu jechuun kiyya akka malee danfite jechuufi. Sa'a meeqa ibidda tursiiste? Bishaan ni miidhamaa rakkatee gubate. Sa'aatii hin laalle akkuma danfise. Bishaanuma akka danfituu ni miidhama garaas nyaatu. Dhugi dhugi. Dhuga keessa qorraa asi. Nama akkasii jedhu. Shaayiin ta'e ni bareedda. Shaayiin bareeddee akkuma si bareeddi. Jabeessa waan taate. Obboleettiin ta'e maashaallah. Ni bareetti? Yeroo ati nu bira deemsan shaayii danfistu. Ni bareeddisi. Na taphachiiste jechuu kiyya. Yoo isaan bareeddi amma hoo? Na taphachiiste ajaa'ibatti. An kan jedhu barumsa reefi sannaan finne kasi gaafadhe. Barumsa balduma kana fixee. Yuunivarsiitiin ani akkasitti barannu wayii tokko ta'a jedheetiin hin bara. Laa tokko taati reeti mana kam eessa? Naan finne naan finne beektaa? Maal baradheetsi fieldiin naan jettu suni dagadhe iyyuu. Maa sitti hime yeroo dagatte malee. Jaaladhe amma. Saayinsii fi teekinooloojii naan jette si? Ka baratte? Saayinsii fi teekinooloojii preparatory naan jette? Bareeda. Waan bareedu baratte. Saayinsii fi teekinooloojii preparatory kan jedhamu baratte. Ani beeku maqaa isaa. Ati yoom baratte? Isii maa mana barumsaa sun dhaqee mana ariita. Isin barumsa jidduutti dhiistee deemtee biyyaatiin kun dhuftee asittuu si wal barattee nama gaarii nama hedduu nama bohaarsu. So akka kennaa kana baratte ilaalamma. Akkatti Ingiliffa walitti haasofta. Ingiliffaan wal taasiftaniis? Nageenyi dha dura. Akkas taasisaa turre bara. Ingiliffaan. Fiildii baradhe beektu? Telecommunication Corporation supermarketishinii baradhe. Hin beektu laati? Fiildii kanaatillee jira. Eegaa. Hai. Telecommunication Corporation supermarketishinii. Dhageette? Waan kana kana fa'a baranne nu. Maal taate? Maal taate? Ma irra akkatti irraa achi kan Iddoo siin taane? Baanku Achi ciisaa taa'e. nama tolu. Achi gori taa'e obboleettii maddee achi taa'e. Achi taa'e. Achi ta'a. Achi rakkate achi taa'e. Asuma ta'e. Waay waay maal datti qaanyiin qophiisu? Achi asii. Maa kaatisa kaamila? Oo kanallee itti hirkadhu. Ah, hedduu jira achumatti irratti itti hirkadha. Kun hedduu namni jira akkuma as. Nu birallee bara hedduu jira. Laa asuma hedduu makana Nu kana kana. birallee hedduu jira. Shaayii hin deebinas. Ish. Kalas kaamila taphachiisiin gaa mana fincaanis. Eessatti eessatti? Mana fincaanis. Sitti haafu? Haa achi jetteedha. Waan gara biraa deemtu se'ee. Hai, maal taate makka laalta obboleettiti? Sii barsii jira. Hai, maal kana laaltaa jee bara. Eenyuun? Hai, obboleettiti makka nama laaltaa. Dheerinni isii maashaallaadha. Ayi sanyii teessanii hormaata ni taatan. Ni taate obboleettiin ta'e. Ni bareeddi. Dhaabbannaan isii namatti tola sin jedha. Dheertuudha maashaallah obboleettii. Bareeddiitu maal? Ati maa akka qullaa taate hafte? Akkam? Jechuun kiyya uffata uffattu akkasii. Uffanni isiin uffattu namarraa bareeda jechuufi. Banne banne banne. Obboleettiin ni bareeddi. Ni qabdi waa hunda. Maasha Allah. Maali qabdi si jirra duuba hin bareeddi hin bareeddi maali duuba kana. Dhaabbannaa qabdi. Kanallee gara kanaan guddaa qabdi. Maal qabdi? Wanni bijaan maa ofirraa qaba kan huccuu surree. Eh? Kan dara sun. Ati qullaa maal jedhu? Maal? Akka isiin uffatu hin baafattu. Maal? Eenyu kana uffata bijaan man dirattu jechuun. Itti radhaa miti maal qabdi isiin maal? Nagartuu keessi akka bareedu. Masha Allah. Afaan caan isiin nama salaama bara. Eenyu? Eenyu? Eenyu afaan caan ittiin nama salaama? Shaayiin chaayinaa fakkaatee jechuun biyyaa. Akka chaayinaa chaayinaa dhoftu shaayiin. Shaayiin. Ajaa'iba qabdaa waan makana taatee siyyuu si naan galle wallaahi maal taasisa? Boo? Waa. Ajaa'iba qabdaa lakkiyaati. Roozii deemtee? Dhuftee? Taa'e. Taa'e. Sigaraa sigaraa guddaa qabda. Laa rakkoon jiru galata. Iddoo guddaa qabda jechuudha. Taa'e guddaa qabda. Jechuun iddoo guddaa qabdi jechuudha. Iddoo guddaa kana qabdi iddoo. Bal'aadha iddoon bal'aadha asillee hin jira. Maali? Iddoon guddaadha taa'uu hin dandeettu jechuudha. Maa waan nama hedduu fi duuba iddoon. Isii haa? Eh? Maal jettiseeti? Taa'a jedhee jalaa bal'isi. Eh? Obboleettiin ta'e nama nagayaati miskiinii. Maashaallah. Nagaa nagaatiin maa maal haa ta'u itti duuba. Qofa fidii kottaa. Tole. Nyaata fiddaare? Eh? Nyaata illee baatnu gaafir. Naa nyaadhu nyaadhu. Eessa gootee firraa firraa hin qabu. Qullaa deemu. Tarree amma ijaarame jira. Maal asirratti? Jechuun kiyya uffannaa isii uffattee fi uffannaa ati uffattan ati namatti toltaa atiin tun maashaallah atiin tun dhaabbannaan kee ni bareeda dheerri kee namatti tola duubni kee qal'aa duubni keessi guddaadha garuu kan hunda isaa fidde guddaa kiiloo meeqa garuu Maali? Maali? Uffanni kana kan bitu kiiloon bitta moo meetiraan bitta? Meetiraan bita gaa maali uffata iyyaa maali maali? Inni sirraa bareeda jechuudha. Galatoomi. Meetiraan bitta? Galatoomi galata guddaa qaba. Maashaallah maashaallah. Ima si kenne rabbi. Simarra fe'eemi. Maal? Uffata. Hin fe'atte hin uffatte. Akka akkuma namni uffatu uffadhatu. Afaan Oromoo ganda kennatu iyyuu. Inni uffatte sirra fe'e jedhama beektaa? Haa afaan Oromoo jechuudha akkana Ni jechuudha. jirattee kennummoo ofirratti rarraastee deemtan jechuudha. Akkas jeeta saniifi an ka jedhu atiin tun ee bareeddee nama sitti himne ofin agarra gama akkanatti akka bareedu. Laan hin bareedu ani jechuudha. Ajaa'iba bareeda maashaallaadha. Funyaan kee ni bareeda. Boqoon tee isiin tun mee maal kam sitti mee kam fixame wanni hin bareedne hin jiru wanti hunduu bareeda. Silaati akkam akkam tatta'u jirta silaati. Bara an si dinqisiisa. Mee xiqqoo achi siqiitiin obboleettii haga dhuftuutiin nyaata. Bareedumsuma kan kee kanatu iyyuu guyyaa wata ittiin onnee kee qalbii kee naa. Yoo ati na hayyamtee tole jette ani amma takka maan si jaaladhe. Takka maan si jaaladhe. Yoo ati tole jettee natti heerumte akka obboleetti akka hin dhageenye. Yoo ati natti heerumte ilmoolee babbareedduu babbareedduudhaan sanuu lakkuu sadi sadi malee sirraan dhalchu. Akkamitti amma Rabbiin kadhee. maal jechuun jirta naan galee jechuun hin Yoo natti heerumte si jaaladhe isin jedha. Si jaaladde obboleettii tiyya si jaalattu na jaalattaa inni akkana kun eessa? Obboleettii yoo hin jaaladhe isin jedhe. Akkanaa wal bira dhufnaan yoo hin jaaladhe isin jedhe hin jaaladhe jenne. Jaalallee kiyyaa na bira dhufaa na jettee tiniin akkasumatti illee ni yaade. Jaalallee keenya jette? Eefa jaalallee isiiti. Jechuun akkami obboleessa fi obboleeyyaa wal jaalatanii mire? Akkuma saniitti na laalti yaa. Isa biraazarli fi siistarli jedhamu beekani? Biraazarli fi siistarli isa jedhamu. Obboleettii fi obboleessaa nama akkasitti wal yaadaa wal beeka jedhu sana argite? Akkasi malee nu ani fi isiin homaa walirraa hin qabnu. Homaa walirraa hin qabnu. Naa manuu baatu shaayiin tun na gubdee naaf ittu. Shaayiin tun arraba na gubdee narraa murtu. Kakuun amma akkanatti dhufe jechuudha. Ati garuu Akkasi. hedduu nama ajaa'ibsiisa. Lakkoofsi kee naa barreessi. Wal agarraa. Lakkoofsa kee moo? Bakka obboleettiin tee jirti ani fadhi adda wal argina. Tole? Akkasi masha Allah ati moo atummaan naa eeyyame. Itti yaadi tole jechi sin jedhe kana. Yaa obboleessa Ilmoolee kiyya. babbareedduu sirraa dhalchu. Yaa obboleessa kiyya. Sargii bittin godhee si fuudhuuf. Yaa obboleessa kiyya na dhageetta. Dachii kana guutee aruusan si fuudhaa sin jedhan. Yaa obboleessa kiyya na dhageetta amma. Akka dubartii biraatillee waan biraatii sitti na jabu. Sima fuudhuuf ilmoolee sirraa dhalchuuf qofa. Ilmoo maatii dhalchu akka dhiyoon jedhu ilmoo akka babbareeddu. Babbareedduu ilmoolee ilaali. Babbareedduu akka tanteetii. Ta boqoon isii akka kan keetii kana burtukaana fakkaatu. Ta dhaabbannaan isii dheertu. Ijoollee ta duwwiin isaanii qaqal'oo bareedu barumsa illee ta akka teetti cimtuu ta ajaa'ibaa ta niin tana sirraa dhalcheetiin umrii kennaa ifatu wajjin jiraannee gaafa illee jannata wajjin seenaa awuzu billahi. Eessa? Adda kiyyaa isaa hangamu? Adduma kiyyaa isaa jira moo? Nama as ture. Astaghfirullah ilaazim. Auzu billahi minash shaytaanir. Addaasaa ture kana hundaan dhageenya jechuu ishee. Durumarraa iyyuu addaasaa ture. Eessa fuutan ijoollee? Amila, kun egaa akkamitti namichaa maraata nama argee haasa'u, arge waan hin taane haasa'u, akkami kun namichaa Baay'ee naman tapha tapha nama nagaati bara. Nama nagaati, ee nama nagaati, baay'ee si wajjin taphata, nama wajjin taphata. Waan nan jedhe beektaan beekaa, ati amma nama nagaati tukku. Maas inni nama laalee dinqisiifachuun abareedduudha ati maashaa Allah ni bareeddachaan kun amaluma isaati bara. Nama biraan qabu. Daa'imni koomeediyaama. Ahaa, ati akkasii, ofii inni silaa si jaalata. Waan jaalannee akka jaalala kanatti. Atoo hin jaalattaa? Hin jaaladhe. Inni garuu waan si jaalatu hin fakkaatu gowwitti ana obboleettiitii agaruu ammas sitti hima. Dole sitti hime. Garuu akkasillee siin hin jenne kanaafuu nyaata qopheessitiin ani nama na bilbileetiin hin deebi'a. Kanaafuu hanga beetiin hin deebi'a. Kalaas nama wajjin dhufa xiqqoo ture. Nyaata dhiyeessu. Nyaata maal dhiyeessa? Eessa kutisii as na bira ta'an turre? Bari hin dhufti bara namaaf dawwalaa deemte. Eenyu dabalee? Namaaf bilbileetiin hin yaame amma dhufti kun hin deemtu nyaata dhiyeessi akka nyaata dhiyeessu. Tuffii akka akkamitti keessumaa anaa wal barsiisuu fidde akkamitti nagachaa si deemtu? Nama tu'aa miti bilbiliitii deemsi waami isheen dhuftu malee nyaadha ishee egaa. Inni dhufti bara akka nyaata dhiyeessutti dhufti as bira jira naan jette. Uffata hojii jira nama akkasuma gabbaate. Amma dhufti. Yalla egaa dhufte qopheessitaa mun qopheessi maraaf. Maali? Akka saniifuu nu dhiyeessa kaasiin turtillee jira. Dhiyeessin egaa dhufte dhiyeessita. Kunoo dhufte ayyuu laala obboleetti. Dhuftu si jette. Eessa nu gattee qopheessi? Dura asitti bee bara kaasiin dhiyeessa deemee nyaata. Duraamoo fideetiin dhufaa. Eessa nu gattee deemte? Laa namattu alaa kana irratti bilbilee nama saffitu. Koos ta'e kaa? Laa hin ta'u hin ta'u. Maa? Laa hin ta'u asuma ta'a. Kaamila. Jaarsi kee sun eessa kutee ma osoo hin jedhin. Tole kunoo dhufe. Jaarsi Jira. jira. Laa jaarsi kee Maal jechuu barbaaddeeti? akkasuma jechuu barbaadeeti. Akkam? Akkam jaarsa qabaatte? Ani moo Eh. akkamitti hin qabne ma daa'ima xiqqoodha. Kun qabanaan jechuudha haga waan ansaan hunda qaqqaasa na dhaggeeffatte waan dhaggeeffannu waan haasaa ture. Waan dhaggeeffate fakkaata. Geeffattee waan haasofte. Hin geessani sila. Gara asii hafaami. Osoo dubbata osoo na. Kam nagaa? Nagaa? Jara gamtanii. Obboleessi keeti? Laa jaarsi kee wal baradha. Jaarsi keeti? Laa jaarsi kee. Nagaa. Maqaan kiyya Muktaar jedhama. Kiyyallee akkasuma jedhama. Akkasii kala sana hundi waan jedhama. Bakka nyaata bakka tokko qopheessanii wajjin nyaanna. Nyaata. Kalaasisa. Wal barattanii habiibii kiyya. Wal barannee kalaasisin qopheessa nyaadha tole. Maal ta'e ture barbisaa nyaachuu taa'ee Ni muddama ni muddama nama na bilbilee. Akka maatti Nama na bilbilee. Ni muddama. Duude kan dhukkoo addaan na kutte. Akka. Duude na keessa. Eessa kun? Ah. Uui. Ah. Ah. Hayi maaliif hin teenye barbisaa nyaachuu deemna barlaa qabu. Anatu ana kanatu jarjaraa beektaa? Anatu jarjaraadha. Dhiirri jarjaraan jaartii ulfa qabdu fuudhaa jedhan. Jarjaraan sunis ana.